Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الخامس. Darsiin shanaffaadhaatii jaa. مبايعته. Mubaayacatuhu radiyallahu anhu, ahadii isa godhu jechu. Abu Bakr Siddiq kana ahadii isa godhuu kana dubbannaa jaa. Akkatti manne ahadii isa godhe, bulchaa godhatanii gaa jala deeman jechu. Akkaataa sanirraa dubbanna. بعد وفاة رسول الله. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Eega du'e ergamaa Allahaati, eega ergamaan Allahaa du'e booda. جمع الأنصار. Ijtamaa walitti qabamanii jaa, alansaaru manni ansaarotaa ta'eefi في قبة. Ummanni ansaarotaa walitti qabamanii jaa, fi qubbatin jechuun dukkaana takka keessatti walitti qabamanii, dukkaana takka boota akka cahaatti tolfamtee jirtu takka jechuudha. Dukkaana takka keessatti walitti qabaman jaa duuba. تعرف. Toorafu ka beekamtu dukkaanni sanuu. سقيفة. Bisaqiifati banii saa'idata. سقيفة بني ساعدة. Abaada warra banii saa'idaa jechuudhaan ka beekamtu jechuudha. Abaada warra banii saa'idaa jechuudhaan beekamti. Cahaa warra banii saa'idaa jechuudhaan ka beekamtu achi keessatti walitti qabaman jedhuuba. المفاوضة. Maaliif jecha uummanni ansaaraa walitti qabame? Egaa waggaa ergamaan Allaha du'e booda ansaarrinii fi egaa muhaajiraa fi ansaaraa jira biyya kana. Uummanni ansaaraatis firraa ifuma keessaa'ee bulchaa tokko godhannaa yaada jiru qaban laalamma. Uummanni muhaajiraatis gaa yaada qabu qaba. Akkasitti ansaaronni achi walitti qabaman lil mufaawadati, yaada wal dabarfatuudhaaf jecha laa. فيمن يتولى. Fi man yatawalla al-khilaafata. Nama mootummaa kana moo'u keessatti, nama aangoo mootummaadhaa moo'u kana keessatti yaada wal dabarfatuudhaaf walitti qabaman laata. Eenyu ta'uu qaba? Namni amma aangoo kana fudhatu eenyu haa ta'u? Ansaara kana keessa ka keessa ta'uu qabu kunillee ansaara yaada jiru haasawan gaa. Isaanis kana keessatti gaa yaada wal dabarfatuudhaaf walitti qabaman. Faqarrara ra'ayuhum, faqarra ni ragga'ee ja, ra'ayuhum yaadni isaanii ni ragga'ee. على مبايعة. Zaciimihim, damiina isaanii tokko ahadii godhuu irratti ragga'e yaadni isaanii. Damiina isaanii tokko ahadii godhuu irratti yaadni isaanii kun ragga'e. Sa'ad ibn Ubaadata, Sa'adii ilma Ubaadaadhaa kana ahadii goone, bulchaa keenya ennummaan haa ta'u jechuu irratti yaadni isaanii ragga'e warra ansaaraa. فلما علم المهاجرون. Hogguma beekan muhaajirtoonni dubbii kana, hogguma beekani اجتماعهم. walitti qabama isaanii kana, uummanni ansaaraa ganda banii saayidaa kanatti walitti qabamanii yaada wal dabarfatu jiran jechuu kana hogguma beekani أسرعوا. ni daddafan, ni jarjaran. إلى السقيفة. Ila saqiifa, gara abaada saniitti daddafan, gara abaada warra banii saayidaa sanitti ni jarjaran, ni daddafanii ja. تقدمهم أبو بكر. Yataqaddamuhum, muhaajirtoota kana dura bu'ee deema, isaan kana dura bu'ee deema. Abubakrin, abbaan Bakrii dura bu'ee deema. وعمر. Umarilleen akkasumas dura bu'ee deema. وأبو عبيدة. Abu Ubeydaalleen dura bu'ee deema. Ummata muhaajiraa kachi deemu kana dura namni bu'ee deemu jarattii kana yaa. فقال لهم الأنصار. Isaan inni je'an, ansaaronni isaan inni je'an. منا أمير. Minna amiirun, nurraahis amiiraatu jira. ومنكم. Nurraahillee amiiraatu jira, daanyaa nutullee numarraa godhanna. Waminkum amiirun, isin kanarraa illee daanyaatu jira jenduuba. Isinilleen ifumarraa godhadhaa jechuu bara. Nutulleen ifuma keessaa godhanna, isinilleen if keessaa godhadhaa. Nurraa illee amiirri haa ta'u, isin kanarraa illee amiirri haa ta'u. Akkasitti gaa bulchoota ifuma keessaa filannaa jen. Washtadda ni jabaate, aljadalu wal falammiidhaafi wal mormiillee ni jabaate. Akkamitti dubbiin kun ta'a? Nuti ummata muslimaa tokko akkamitti garii keenya keessa, ummata ansaaraa keessa isa amiirri ta'e, muhaajira keessa illee amiirri ta'a? Walumaa galattuu amiira tokkuma godhachuu qabna malee lakkii keessatti hin godhannu, lakkii kana godhanna kajuu khilaafni jidduu kanaan ni jabaate. فخطب أبو بكر. Ni gorse, abbaan Bakriitillee ni gorse. Gorsa takka gorsee ja. بين فيها الهدف الأسمى. Bayyana ka gargar baase, ka addaan baase, fiiha gorsa san keessatti. الهدف. Alhadaf al-asma. الهدف الأسمى. Xiyyeeffannaa ol aanaa achi keessatti kan gargar baasee ja. Xiyyeeffannaa isaa achi keessatti gargar baase, addaan baase tokko ni gorse abbaan Bakrii jedhuuba. Godhuu khilaafaa, mootummaa kana, waa'ee khaliifummaa kana godhuurraa kan ta'e jechuudha xiyyeeffannaan sanuu. Li Qureeshin Qureeshiidhaaf godhuu waa'ee khaliifummaadha. Ummata Qureeshiitiif godhuu waan jedhan kanarraa xiyyeeffannaa olaanaa waa'een khaliifummaa Qureeshirraa godhamuu qabdii hajuu kanarraa katee kana achi keessa bayyanse. Khilaafaan Qureeshirraa ta'uu qabdi khaliifummaan. Maaliif kana jee egaa ergamaan Allaahaa waa hedduu dubbatee jira. Ummanni Qureeshiidha. Bakka Qureeshiin lamaa sadillee wal geessetti kadaanyaa ta'u ummatuma Qureeshii kana biyyaan deemuu namni danda'u isaan kana yaada jirurraa yaada bal'aa kaasee ture egaa abbaan ergamaan Rabbi jechuudha. Maal jette duuba? Eeganaa ni jee ergamaan abbaan Bakrii jee duuba nuhi amiironni nuu Qureeshii kanarra.